Akkam jirtu barumsa keenyaan har'aan kan ilaallu afaan Oromoo keessatti sagaleewwan adda addaa jiru. Isaan keessaa sagalee laafaa fi sagalee jabaan tokkodha jechuudha. Sagalee laafaa fi sagalee jabaan akkamitti dubbifamuu danda'u, akkamitti immoo barreeffamuu danda'u kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf isinis viidiyoo kanaan tokko tokkoon kan ilaallu ta'a. Akkamitti jabeessuu dandeenya, akkamitti immoo laaffisuu dandeenya kan jedhu akkasumas fakkeenyota sirriitti itti shaakaluu dandeessan dabaladhee fidee dhufeera waan ta'eef hamma dhumaatti viidiyoo kana hordofuu akka irraanfanne hamma dhumaatti viidiyoo kana ilaalaa isiniin jedha. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'uun barumsoota adda addaa argachuu jechuudha. Namoonni immoo karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsoota biroo barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiru karaa Imoo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keessan sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii asitti jechoonni afaan Oromoo keessa yeroo dubbisnu sagalee adda addaa qaba. Sagaleen afaan Oromoo sagalee meeqa qaba? 6 jiru. Bu'uuraan 6 jiru. Sagalee gabaabaa, sagalee dheeraa, sagalee laafaa, sagalee jabaa, achi irra butaan jira, hudhaan jira jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan dura baay'ee isin hojjedheen jira. Sagalee laafaa fi sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa. Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa viidiyoo hin gaddaa hojjedheen jira. Har'a immoo sagalee laafaa fi sagalee jabaa akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Akkuma argitanii asirratti maaltu jira? Qubee kan jabaatu maal yeroo ta'udha? Kan laaffisnu maal yeroo ta'udha? Inni guddaan barumsa inni guddaan yoom akkamitti maal yeroo ta'u ni laafa, maal yeroo ta'u immoo ni jabaata kan jedhu ilaaluu qabna jalqaba irratti. Achi boodeedha. Akkamitti laaffisuu dandeenya, akkamitti immoo sagalee keenya jabeessuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti qubeen dubbifama irratti hundaa'a. Qubeen jabaa fi qubeen laafaa qubee dubbifama irratti hundaa'a. Kanaaf qubee dubbifamaa wal fakkaataa ta'ee fakkeenyaaf lama taanaan akka kanatti lama ta'e akkanatti dhufa taanaan qubeen dubbifamaa, qubeen dubbachistu miti. Qubeen dubbifamaa kanaaf jalqaba qubee adda baasuu qabdu miti. Qubee dubbifamaa fi dubbachistu adda baasuu qabdu. Kanaaf qubeen dubbifamaa akkanatti lama ta'e yoo dhufu sagaleen sun sagalee jabaa qaba. Yookiin immoo yeroo dubbisnu qubee sanaa jabeessinee dubbisna jechuudha. As immoo tokko ta'anii yeroo dhufanii akka kanatti tokko ta'anii yeroo dhufan immoo akkamitti dubbisna? Laaffisnee dubbisna jechuudha. Yeroo barreessinus jecha sana laafaa taanaan yeroo sagaleen sun laafaa taanaan tokkoon barreessina jechuudha. Sagaleen sun immoo sagalee naannoon dubbannu sana sagalee jabaa taanaan lama barreessina jechuudha. Kana barattoonni barachaa jirtanii yeroo barreeffama shaakallu akkuma ilaalaa turtanidha jechuudha. Yeroo akkatti jabaatuu qabu, akkatti laaffatuu qabu kanaan sasanan ilaalaa turtanii nama itiyuu kana immoo ilaalaa jirtanii. Kanaaf lama gochuu qabdu yeroo jabeessuu barbaaddan jechuudha. Yeroo laaffistan immoo tokko ta'uu qaba. Kanaaf laafaa irraa jalqabna. Fakkeenyaaf asii daa tokko jirti miti gidduutti daa. Kun daa kana laafaan akkamitti dubbisuu dandeenya? Kanaaf asii akkuma argitanii warra laafaadha asirra jiranii, asii immoo warra jabaadha asirra jiran. Asirri laafaa, asii jabaa jecha deema. Kanaaf yeroo jabaatuu fi yeroo laaffatu hiikni kennuu adda addaadha. Kanaafidha fakkeenyaaf nuun wanta jechuu barbaanne yeroo nama tokkoof barreessinu, yeroo nama tokkoof ergaa yoo dabarsuu barbaanne barreeffamaan yeroo wal barreessinu chaatis ta'uu danda'a. Wanta nuun jechuu barbaannee fi sirriitti hin barreessitu sagalee isaa isa jabaatu isa laaffatu sirriitti hin barreessitan wanta nuun jechuu barbaannee fi wanna nuun barreessine adda adda, waan nuun ergine adda adda ta'a. Kanaaf of eeggannoo barbaada. Kanaafidha kan xiyyeeffannoo laadhee asii viidiyoo kana hojjechaa jiru. Kanaaf asii jennee kun laafaadha jennee yeroo tokko ta'u laafaadha. Daa aadaa ta'a. Daa kana laaffisnee dubbisa kan jiru. Asii garuu aada
adda ta'a. Daa kana jabeesseen jira. Aadaa adda. Yeroo jabeessinu amma afaan keessanitti shaakala ishee adda yeroo jedhu arraba keessan dhaqee rigaa yookiin ilkaan keessaa wajjin dhaqee walitti sirriitti itti bu'a. Sirriitti walitti bu'a. Jabeessitanii qabattu achumatti xinnoo ishee adda yeroo jennu. Asii garuu yeroo laafaa ta'u aadaa ta'a. Aadaa. Kanaaf aadaa adda ta'a jechuudha. Yeroo asitti gama kana yeroo dhufnu asii madaa. Daa kana laafaadha. Madaa. Asii garuu madda. Argitanii? Madda. Madaa jechuun madaa. Kan biraadha. Madda jechuun hiika biraa qaba jechuudha. Kanaaf qubee tokkoo fi lama yeroo ta'u garaagarummaa amma kana qaba. Madaa, madda. Asitti immoo yeroo dhufnu sodaa jedha. Sodaa yeroo jennu sagalee maalii qaba? Sagalee laafaadha. Tokko waan taateef qubeen dubbachistu. Asii garuu sodaa garaagarummaa guddaa qaba. Asii gadaa. Argitanii? Asii immoo gadda. Amma garaagarummaa amma kana qaba. Gadda. Gadaan gadaa Oromoo sirna gadaan jira. Gadda jechuun immoo gaddaaf gammachuu isa jedhamu keessaa gaddaan inni tokko jechuudha. Kanaaf hiikni isaa baay'ee garaagarummaa qaba. Asimmoo ilaalaa qubeeraa yeroo jabaatuu fi yeroo laafuu isaanis wal biraa ilaalla. Asii baruu jenna kana. Baruu laafaadha. Raa laaffisnee dubbisnaa jira sirriitti hubadhaa. Baruu jechuun waan tokko barumsaa baruu ta'uu danda'a. Wanta haaraa baruu ta'uu danda'a. Baruu yeroo jennu. Asii garuu barruu. Argitanii? Raan hin jabaata. Barruu harka. Argitanii? Barruu. Ammam garaagarummaa akka qabu ilaala. Barruu. Kanaaf hiikni isaa different baay'ee garaagarummaa fida. Asii bira jechuun eenyu bira jirta? Ana bira, isa bira yeroo jennu na bira, mana biraan jira yoo jette bira kana fayyadamna. Bira. Asii raa lama yeroo ta'u maal ta'a? Birraa. Argitanii? Birraa. Waqtii afran keessaa birraan isa tokko. Birra, fulbaana, onkaleessaaf sadaasaa birraa jedhamu isaan olitti. Birraa. Waqtiin bokkaa caamuu sana birra. Kanaaf birraa. Ammam garaagarummaa akka qabu kanaan ilaaluu dandeessu jechuudha. Ammas fakkeenyota biraan caalmaatti ilaalaa deemna. Asii fakkeenya biraa ilaallu. Asii immoo ta'a akka jabeessinaa ilaallu. Ta'a. Asii isa jalqabaa maalidha? Isa jalqabaa laafaadha mitiree? Haatuu jedha. Haatuu hin jabeessu. Laaffisee dubbisaan jira. Haatuu. Asitti immoo ilaala. Haattuu. Garaagarummaa isaa sirriitti ilaala asitti. Kanaaf haatuuni qabeenya nama haatuun dhorkaadha yoo jenne haatuun gochichadha. Gocha sanadha. Namni gocha sana raawwate immoo haattuu ta'a. Maqaan inni kun yeroo inni jabaatu haattuu jechuun namichadha. Haatuun immoo gochaadha. Kanaaf haattuu garaagarummaa qaba jechuudha. Haattuu. Asii gatuu ta'a kana laaffisee dubbisaan jira. Gatuu. Asii immoo lattuu. Asanii tuun hin jabaata. Lama waan ta'eef lattuu. Okay. Asitti yaadee beenu. Amma immoo sirriitti hordofa. Ammas bitee jennee miti? Bitee.
dhiiraafdha inni kun amma bite yeroo jennu bite. Yeroo jabaatu garuu bitte. Argitanii bitte taa jabeessee dubbisaan jira. Kanaaf amma isheen uffata bite yoon jedhanii ta'a hin ta'u. Argitanii akkas gootaniitu barreessitanii maal jechuu barbaade kan achi isheen jedhe asitti immoo bitee jedha. Sirri miti jechuudha miti. Kanaaf sirriitti adda baasuu qabdu. Bitee dhiiraafidha. Taa tokko yeroo daballu immoo jabaata bitte ta'a jechuudha. Isheen bitte. Inni garuu bite. Inni bite isheen bitte. Inni tokko laafaa ta'e dhiiraafidha. Inni lama qabu immoo shamarraniif ta'a jechuudha. Ilaasittis ilaalaa. Dhiite. Inni maal dhiite haa jennu? Kubbaa dhiite. Inni kubbaa dhiite. Isheen kubbaa dhiite jechuu hin dandeenyaa? Hin dandeenyu. Maal gochuu qabna yeroo ishee ta'u akkanatti jabeessuu qabna. Lama ta'uu qaba miti. Dhiitte ta'uu qaba. Dhiitte. Dhiitee dhiitte. Haala kanaan garaagarummaa qaba. Inni jalqabaa dhiiteedha. Dhiiraafdha. Isheen lammaffaa immoo dhiitte shamarraniif ta'a jechuudha. Okay. Ittaanee kan jiru yaa ilaalla yaa. Qubee yaa akka yeroo jabaatu yeroo laaftu. Inni kun akka fakkeenyaatti malee wanta baay'ee ilaaluu dandeenya. Wanta baay'ee ilaaluu dandeenya. Asii kaayoo jedhamee kaayoo yaan jabaacha laaffisee dubbisaan jira. Kaayoo asii kaayyoo lama waan ta'eef kaayoo asii kaayyoo. Ammas iddoo kana laafaadha. Faaya yaa laaffisee dubbisaan jira. Faaya. Asii garuu yaan yeroo jabaatu fayyaa yaan jabaata. Fayyaa. Faaya laafaadha. Fayyaa immoo jabaadha jechuudha. Fayyaa. Kanaan garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Ammas fakkeenya biraan sirriitti akka qabattaniif jechuudha. Sirriitti akka deddeebitanii qubee adda addaan yeroo ilaaltanii sirriitti akkasii galuuf amma immoo qubee dalagaan biraan ilaalla. Asii baadhaan ilaallu iski baa. Fakkeenyaaf asii cabii jedha asitti. Cabii jedhame. Asitti immoo cabii. Baan jabaata. Amma kan garaagarummaa asii jiru asiin baan tokko asiin lama. Garuu hiikni isaa garaagaraa ta'a. Cabii yoo jedhee nama tokko cabiidha. Garuu baa tokko yoo jabi baa kana yoo jabeessee lama taanaan hin jabaata. Kanaaf cabbii ta'a jechuudha. Cabbii ta'a. Asii luuba ta'e. Asii immoo luuba baan laafaadha. Asii immoo hin jabaata lama waan ta'eef lubbuu jabaadha jechuudha. Okay, maadhaan haa ilaallu. Asii lama jenna. Lama. Maa kana laaffisee dubbisaan jira. Lama. Asii immoo maa kana nan jabeessa. Lama waan ta'eef nan jabaata. Lammaa. Argitanii? Lammaa. Lammaa. Lamaan lakkoofsa lamaadha. Lammaa immoo maqaa namaadha. Yeroo lamaa ta'u lammaa. Lammaa. Okay, asitti daamaa. Maa kana laaffisee dubbisaan jira. Daamaa. Asii immoo damma. Maa kanaan jabeesse. Damma. Afaan korraan beekamti yeroo jabeessu. Daamaa. Damma. Yeroo jabaatu jechuudha. Asii damee. Laafaadha. Damee. Asitti immoo maa tokko yeroo itti daballu lama yeroo ta'u dammee. Hiikni isaa garaagarummaa qaba jechuudha. Asii saamuu. Maa kana laaffisee dubbisaan jira. Saamuu. Yeroo jabaatoo sammuu. Argitanii? Sammuu. Saamuu.
Kanaaf lama yeroo ta'u akkamitti isa kanatti jabaate hiikni isaa adda addaa ta'a jechuudha. Kanaaf kana laafaa fi jabaa kan akkas wal bukkee fidee garaagarummaa sirrii akka hubattan jedhee. Asitti immoo haa dhufnu. Laa kanas haa ilaallu. Laa jabeessinee fi laaffisnee ilaalla. Asii tuuluu jedha. Tuuluu. As immoo tulluu ta'a jechuudha. Asii tuuluun wanta biraa hiikni isaa miti. Tuuluu laan santinidha. As immoo tulluu ta'a jechuudha. Laan kana yeroo jabaatu. Asii fala. Laan maalidha? Fala yeroo jedhu laaffisee dubbisaan jira. Asitti immoo laan yeroo jabaatu faallaa ni ta'a jechuudha. Faallaa. Fala faallaa. Asis laan yeroo jabaatuu fi yeroo laaffatu ni ilaalla. Asii laafaadha tokkodha waan ta'eef asii immoo jabaataa. Asii maal ta'a? Jalaa ta'a jechuudha. Jalaa. Asitti immoo lama yeroo ta'u jallaa ta'a jechuudha. Jallaa jennee akkanatti maal gochuu dandeenya? Laaffisuu dandeenya, jabeessuu dandeenya. Asii qalee miti qalee inni qalee jechuu dandeenya. Asitti garuu yeroo baay'inaan ibsinu qallee. Lama yeroo ta'u ni jabaata. Qallee garaagarummaa qaba jechuudha. Asii immoo ilaala. Ana jedhame. Ana. Naa asitti laafaadha. Ana. Asitti garuu naan lama waan ta'eef ni jabaata. Annan ta'a. Ana. Ture asii garuu annan. Akkanatti. Asitti immoo gana ta'a. Asii lama yeroo ta'u immoo maal ta'a? Ganna naan jabeessaa jira jechuudha. Ganna haala kanaan garaagarummaa isaa ni jira jechuudha. Amma immoo kallattiidhaan callisima daddafee asii garaagarummaa isaa akka sirriitti adda baastanii wal bukkimaa dubbisaan deema. Sirriis na wajjin dubbisaa deemtu. Ishee kan akkamitti dubbisna? Kanaaf ilaalaa turre miti irra deebinee shaakalliif akka ta'uufidha. Asii aadaa mire aadaa. Asii adda. Asii mada laafaadha. Mada. Asii madda jabaa. Madda. Asii sodaa. Asii sodda. Asii immoo gadaa. Asii gaddaa. Asii immoo baruu. Asii barruu. Asii bira. Asii immoo birra jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf warri kaanis akkuma ilaaltes dubbisa haala kanaan shaakaluu dandeessu. Warruma silaa ilaalaa turre irra deebinee olfuna akka ilaalludha jechuudha. Kanaaf sagalee jabaa fi sagalee laafaa akkanatti sirriitti adda baasuu qabdu. Viidiyoo kanas deddeebitanii ilaaluudhaan adda baasuu dandeessu jechuudha. Barumsoota adda addaallee qubee aabaa caadhaa jalqabee qubeerra jalqabdanii barachuu dandeessu. Akkasumas chaanalii kana keessaa galuudhaan argachuu dandeessu. Sagaloota adda addaa akkamitti dubbisaa akka baruu dandeessu. Wantoota adda addaa isiniif hojjedheen jira jechuudha. Namoonni karaa keessoon immoo yeroo hundumaa barsaa isiniif ramadame barachuu warra barbaaddanii
karaa bilbila keenyaa karaa viidiyoo kanarra argamuun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii sa'aatii isin mijatuun barachuu dandeessu. Nuuf bilbila barumsi keenya har'a kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinu nagaan tura.